Har'a namoonni waamicha qabanii ulfina ulfina Waaqayyo kennuuf irra caalaa ulfina mataa isaanii qopheessuu dhaqan. Ulfina warra kaanii ilaalanii isaan ulfinni isaanii firmaan isaanii qooriin irraa ka'uu danda'a. Ulfinni isaanii kootu lafti bariitee galgalli inni kan bira salphinatti geeddaramuu danda'a. Hubadhu yaa nama Waaqayyo, waamicha itti waamamtee ulfina isa dhumaati. Ulfina isa dhumaati. Eebba isa dhumaati. Jireenya isa dhumaati. Gammachuu isa dhumaati. Mirga mirga isa dhumaati. Kana achi mirgi hin jiru. Siif galu. Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 32 irratti gaafa ilaaltan, Waaqayyo isaan ulfina erga argate, Waaqayyo immoo deebisee ulfina isaaf in argachiisaa jedhe. Isaaf ulfina in argachiisa. Dafees in argachiisa. Dafees in argachiisa. Etii isaan ulfina argate, isa immoo ulfina hin kennaaf. Dafees immoo maal godha? Ulfina in argachiif. Ulfina isaaf kennuudhaaf in ariifata Waaqayyo. Ati garuu ulfina nama, ulfina bara, ulfina biyya lafaa, horii argachuu, mana argachuu, taayitaa argachuudhaan ariifattee waan hin taane goote. Ariifannaa Waaqayyo ariifatu irra caala eenyuyyuu si ariifatu hin jiru. Ati isaaf ulfina kenni, inni siif ulfina hin kenna. Dafees, ariifachiisees, dafees jedha. 32. Inni dafees hin kenna Waaqayyo isaaf. Waaqayyo isaaf ulfina erga argate, Waaqayyo immoo deebisee ulfina isaaf hin argachiisa. Dafees hin argachiisa. Dafees hin argachiisa. Dafees hin argachiisa. Maaloo, ulfina gatiin kee Waaqayyo irratti hin hafu. Dadhabbii ati dadhabde Waaqayyo irratti hin hafu. Rakkoon inni guddaan har'a isaa wajjin jiraachuu dadhabuudha. Inni nu wajjin jiraachuudhaaf gara keenya dhufu. Iddoo buufatan iddoo kee godhadha. Si keessan buufadha. Mana kee, biyya kee keessan jiraadha. Darbee waldaa kee keessan jiraadha. Darbee immoo isin gidduun buufadha. Isin keessan jiraadha jedha Macaafni Qulqulluu miti? Toora tooraan biyyarraa ka'ee dunkaana nu ijaarre mana qulqullummaa keessa jiraate, achi kaasee biyya nu kee jiraannu kee jiraate, darbee nu keessa jiraate. Maal keenya keessaa dhibeeti Waaqayyo? Maaltu dhabdee? Maal kee keessaa Waaqayyo dhibnaanitiyyuu maal dhabdee barbaacha dhaqxa? Kanaaf har'a ulfina Waaqayyo siif kennu isa dhuma hin qabnetti galuudhaaf waamicha sanaan duukaa bu'i, lafa inni jiraate jiraadhu, ulfina inni siif kenne immoo abdiidhaan eeggadhu. Ameen.